哎呀！يا سلام. Surprise! Hiriyaa takkaaf gizee waa goote, wanni ati gooteef san akka waan mataa keetii goote harka naa deebi'u osoo hin taane kan waan itti godhadhee tokko laalee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Umu Kaanus. Akka obboleen keenya eegabdanii fi eegabdanii akkasuma eegabdan abdiin qabaa. Ganama subiidha. Qabbanaa jira, sirna sa'aatuu isaa qabbanaati. Ganama irraa sa'a 3 ammaan tanaan manaa ba'uu deema. Manaa baatee sirra gujiin jechuun kan seenuu lamu. Arraan tana sagaleen tiyu sirriitti hin dhagahamne, dhiifama. Ayyaaniin surprise godhu deema. Ayyaan marroo jechuudha. Ayyaan Mahmad. Isiidhaan surprise godhu deema, saniif magaalaa dhaqee waan namni mijaa'e bitee yoonii fi kanaa mijootee har'aan tana waan silaan ani yedde bite ani yedde harkadhee bitadhe hunda har'umaan tanaan kamisaa surprise godha. Yoonii fi nammoo naaf hin mijoofne boru jimmata inshaallah boru galgalaan godha jechuudha. Saniifuu surprise kana akka isinitti tolu abdiin qaba, kan nuuf viidiyoo kanaa ilaala. Magaalaa yoo naa mijaa'e inshaallah isiniif mara xiqqoo telefoona fudhadhee isin deemu jira. Sanumaafuu inshaallah abbaa manaa sitti himeetiin okkuu surprise qopheessee fidee anis itti bilbilee sitti naajame viidiyoo akkamirraa hoottuun ja'anii marruudhaanis fidiin ja'anii inshaallah akka itti gammaddu abdiin qaba. Hanqadhuma viidiyoo kana naaf tura. Isiniin jaa amma kara magaalaatiin deemu jira. Jiru hunda uumaa cufuma cufa mahalleen guddaan kun sa'aaf malee hin banatu. Eeguttiin jira. Carraa fi akkasumatti hin taa'u jira jechuudha. Hayyee dhufu jirti amma safaana dawalee jaleerraa akka nama siyaasiin dubbisuun na dubbise saniifuu hoggosi seente. Dushii itti godha kaameramaan keenya yaasini. Dhuftee. Humnaan gadi, humnaan gadi, humnaan gadi. Wallaahi. Saffaan kana saffaan matu. Wayi wallaa gasni. Saffaan? Oha. Amal lamaan eenyuuti? Xiyya. Amma 30 xiyya. Yaa saffaan na didde wallaa. Issu wallaa na jalaa badde amma wanni tun hoggoo. Sirra godhi. Eenyu? Yeroo dhagaa. Ayyaani. Duboo ayyaanti hoonaan jettu. Ayyaa. Ayyaanti hootu jettuun hin jee. Eenyu? Saffaan immoo. Lakkii dhiisee qotta osuma kootu hin deessu godha. Wallaahi. Yalla seera. Inta? Ati Biyya sila. Maal sila? Wallaahi jee. Laa. Ay. Wallaahi jee. Maaf sirra godhe yoo hin ta'in. Koshitti marama. Wayi kun waan jin dhuftu warra guyyaa ka gammachuuti zayi. Asitti oo godha jeetti. Way way way. 30,000 guutee laa godhu. Guuteen Siyaa Akkuma nama guutee laale. Amaru amaru sitti. Yaa salaam. Allah wali kubisin, wali kubisin. Surprise! يا سلام هذا حقيقي يا سلام كيف؟ أحلاكي. أنا كنت خلي فارو كرتم سكر الجرمان. Maaliif adde? Maaliif nama aarsitan? أبو جنا جيش تلفون عشان جيشو سنجيبه. Ay. Akkan kanneen eegee arra taa'ee eegee eegee si fayyaan inni waltee ijummaan dhorkuudhaaf naan jeete. Naaf hin qophoofne namni jeenga. Yalla baga gammadde. Yes, Galatoomii siin jenna. هدو قلت وين ناري ومخانسي أكنا خنا 30 قوتي. 30,000 godhee 30tu ati waa xiqqisuma yeroodha kuma takka asitti oo godhan. 30 seeti. Akkuma nama 30,000 godhe wallah min zamaanii yaada qaba gisee sun 30,000 geesse nin godhaaf jee akkasiin if dura godheefi. Ammaan. سبرايز والله. Akkam? Nagaa. Jirta? مني والله والله سبين جيسي Wallah kuma qaba. والله سبين جيسي انا نفسي نفسي Akii amma sitti. قسما بالله Kalee mana jiru kana godhe. ايه صح يوم والله مين Happy birthday Afnan to you. An kaameraan isin malu jira. Saniifuu itti fufa itti fufa. Ayyee. Yaasin ammoo isin duuba isin hojjetu jira. Aye. Silaa nama kaameeraa muru yaamu qabna wafiran akka taanu. Jettee? Shanan saali rakkoon qabu. Ayyee wallaa. Laa guuta kan salaamee waan as deebi'ee kaameraan. Aye. Nyaata kaanus hin doosin nutti. Mi'a ta'e. Afnaan. Gurri nu duutee fi waan osoo bumna. Aye. Yoo ta'u. Guuta kan salaamee jira. Ayyee. Mantee aftaamitti. Eebuna. Akkasii kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa kun ni jirra. Haadha Afnaan har'aan tana haati kaanus sarpiraayiz gootee jirti. An kaameraan malu jiraa fi saniifuu saffaanii fi isaan ammoo ni mura. Harkata. Wanta waan jallaa na fakkaatu jira kaameraan. Eh, ani desa. Beekaatumaa fi anumaan nu godhe. Ayyee okay. Eh, murame. Eh. Tabe. Tabe. Surprise. Sookaa kan isa guree hodee. Baga gammaddan jenne egaa. Walumaanuu haa baga gammanneeti. Dura si kamarraa. Kaasatti aansa seeti. Kun dibarsa si jalaan oolleeti. Afnaan. Aroon naafsin. Maali duuba keekni guddaa. Suuta nyaadhaa. Jimma cinaan gakkutee. Oh, خلاص مرة زيتي بدل ما يا خلاص هافت ايديسي كي كانت كيسنه قلت مرة اوكي. No, xiqqaa osoo hin ta'in. Nama guddistanii. قمص مجرى بر. Jaalattoota biyyaa hafe. Amma yaadatte egaa. Gammachuu fixeetiin kan akkasitti La. isaa. Hunda keessanuu takka takkatti homaa hin qataatanuu takka takkatti afaan isinii haa Allah guddoo laati yalaan. Jechuun afaan immaa rirriidaree. Jechuun maa waa xiqqishoo tokko Waa xiqqasoo akkuma qammasa. Laa laa laa. Dhandhamuudha malee. Nyaachuudha nyaannaan garaan nama fedha. Nyaachisa nyaachisa. Akka dhagaa hordoftoota fi hordoftoota mukaanuu sabulaas xiyyaara naa mijaa'ee jira. Xiqqishoo kannaa xiqqishoo takkaa ta'ee xiqqishoo kannaanis. Kameraatis maaddee. Ni haala. Maal har'a gammachuu bikka keessa wallaahi. Addee wallaahi. Nuunuma geessiif ture laakiin beekaa waan takka irratti deebi. Takka ta duraa tana. Maali addee? Yaa salaam. Istalmi. Aybaatu fakkaatu. Hin gammadin. Aybaadha naa bittee saadde. Hin gammadin saa aybaa jecha aybaatu wayii afnaaniiti afnaanii. Yaa salaam. Waaw waaw waaw. Nabidaalii kiri. Footoon teessan beekte karaa sooshaal miidiyaa irra guuttee jirti beekte. Saniifiin takkaa gadi dhiibuun barbaadee baasee. Gadi dhiifamne fotoon. La gadi dhiifamne. Silaa taaree qulqulluu qulqullina qaba. Laakiin hundi gadi dhiifamteerti. Taan makaddarreerti. Isaan maararreerti. Haan rakkee garreerti. Sapiraayis lammaffaa. Ammaas maaddee. Wayaa Waan kana dheengadda naafisiin maaltu hordofne? Jaaketa akkanaatiin fedhaa itti. Allah, nunu naafsisin agaa. Boota abbaan maal akka hunda jettee Ani hin godha du'a. Yaa'ee anaa Saayimna layyaati. Layyaati. Yaa salaam. Baga gammaddan ayyaan baga gammadde isin gammannaa gammanne. Ana garuu Dubaayitti si godha jaala. Siduu baadde gaa akkasitti. Wal mareetu jirtani. Lee uffadhu mee kan ogummaa inni ta'a. Boon biroo isaa. Alaa ifuma bitee turaa dhibee baarsa. Laati ta'a. Ta'a wallaa. Yaa sayyana beektii sababa aboo. Yaa salaam. Baaltarra boon biroo isaa. Baaltoo san gubbaa haa. Bakka akkanuu dhaabbadhu bas. Firraan baasanii. Hin baasu. Ewa. Irra naa bittee jira adiis kaasa. Tani bitee fi jira laakiin ifuma laaltee amma. Baaltoo dheengadda hojii. Kara jaakeeta boombii osoo qaalii tokko irratti qabdanaan jette. Akkasumatti boon biroo osoo qaalii irra bitee barbaadee deemee. Dandaan irraa bitees viidiyoo mareetiin jira. Shukran habibati wallah. I love you. Love you too. Hanusi. Surprise ajaa'ibaa na goote wallahi. La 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 Mashallah. tanaatee subhaan. Sunis foon kana takkaan agarreessaa gaafa kana yoo yaadattan gaafa Eid Milaada Hanusi. Footoon tun gadi lakkifamne footooleen isaanii qulqullina illee hedduun qabdu laakiin ta gadi lakkifamanii hin godha jeetiin tana godhee. Maal rakkoon qabu. Rakkoon qabu bareedduudha tunuu boombii doostii. Waan naanna'u gammachiisudha. Eeyyuu. Malee waa namaa kan miti. Amma siqqishoo dhaamsi bareedaa tokkoon qaba. Hiriyoota jechuudha. Hiriyoonni waa walii godhee qofaaf osoo hin taane jaalalli waa walii gootee waan haa gootee waan haa gootee waa an godhee fi isinis maaliif naan hin goone jaanii harka wal eeggachuun hiriyyummaa hin ibsitu. Kabajaa walii kennuu jaalala walii kennuu hiriyaa takkaaf gisee waa goote wanni ati gooteef san akka waan mataa keetii goote harka naa deebi'u osoo hin taane kan waan itti godhadhee takka laalee godhuudhaaf hin qaba. Hiriyootonni jaamaa nama iccitii waliitis iccitii afaan Amaaraa iccitii waliitis beekee garaa waliitis beekee rakkoo fi bal'oo ifii walitti ibsatee qaceellotti jireenya bareedaa wajjin hogguu jiraatan waan takka gisee hiriyaa teeti goote akka waan an godhadheeti jechuudha. Amma sapiraayis kun akka waan an godhadheeti saniifuu hiriyaa teessan nus guddoo osoo hin taane innaan keekni safarii kana inni gurgurama safaruma kanallee taatu kana osoo hin taane bittanii maaliif waliin gammachiisne hedduu takka das nama ja'a akka waan si gammachiise hedduu takka gammadee illee numaaf naan. Wallahi anillee hedduu takkaan gammadee hiriyaa akkanaa qabaachuudhaaf duraan dursee hedduu takkaan fi gammadee kannaa rabbiitu siin jaagaa hiriyaan. Akkasii. Akkasii dhaamsa biraa yoo qabaatte yookaan viidiyoo asumarratti xumurama. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota umma Kaanos, arraan tana wallaahi gammachuu addaa, gammachuu yeroo duraatiif gammade ka abbaa mana kiyyaa na godhe, itti aansee yeroo lammataa dhalaarraa kan hin gammade jechuudha. Hiriyaa keessa dhaladhee hamma nagahee umma Kaanos irraayi hedduu naaf galatoomii siin jaa, hedduu si jaaladhaa, hedduu galatoomii akkana jee akkaan itti ibsu waan hin qabneef jecha waan hundaafuu galatoomii, I love you siin jaa. Anilleen I love you too, si gammachuu baga gammanne olumaanuu nu hundinuu saniifuu inshaallah nama umurii dheeraa wajjin jiraatu rabbi nu haa godhu. Amiin, Akkasii kanuma dhaamsi kiyya anilleen. Dibi akaanus. Kaameraan kana marraa kutee zuurti ta'e. Ayyee, akkasii inshaallah viidiyoon keenya haaraan tana kanuma fakkaata, akka isinitti tola abdii qabnu hundinuu jannaatu bakka jannaatu beeksisa. Eessatti? Akka beeksisu tole. Baay'ee dansa. Yaada dabarfannaa naaf. Ayyee, yaadni keenya xumurame. Egaa waan nu hordoftaniif galatoomaa. Qophiin teenya ta'arraan tana umma Kaanus naa goote tana fakkaatti. Hanga qophii biraatii fi yaada biraatti walitti deebinu. Nuti fixanne marruu fi waa'ee oroofi. Egaa wal surprise godhe naaf. Addee. Keekuma kana illee nyaachisa. Surprise maal ol gootan biyyaatti. Isaa dhiirti faayidaan qabdu. Akkamitti faayidaan? Akkasii kabajamtoota fi hordoftoota Mukaanus, nutis gaa inshaallah maanu biraa fiidan. Kophaatti isin dhiisne haa kala. Saniifuu naaf inni surprise ol goona inshaallah taala nuyi nafsisanii hoo. Isinis keekuma kana Dhugaa dubbachuu fi surprise kana Ummu Kaanus kaleedha natti himtee akka gartee Ummu Afnaan surprise gootu, anis iccistii isii jabeessee ganamaan akka isii waa takka hin goone, akka laaqana hin goone itti himee ala baasee wajjin nyaannee, hanqa Ummu Kaanus dawwaltuu bikka biraa geessee shashawwadaa jira. Har'a Ummu Kaanus bira na geessii naan jette, isiinlee samaa gantuma san dhaqaa ol taane nurraa dhiise haasheetiin loleen beeytaa. Gizeen loleeni nin dhaqa geeleetii yaadii jettee bakka isiinis wanteetti, an ammoo akka isiin hin shakkine jeeti akkasi kaa surprise kun milkaa'e jechuudha. Guddaa gama Mukaanis ta'u sitti aanee gama milkaa'ee jira. Hedduu ayyaanis gammaddeerti, galatoomaa isiniin jenna gaa. Akkasii gaa anis maal jennaan, hiriyaa jechuun wal bira dhaabbatanii gaafa rakkootti fi kana wal bira dhaabbachuu, guyyaa gammachuu qofa osoo hin taane gizee rakkootti wal bira dhaabbachuu, keessattuu isin hundinuu galatoomaa, warri na bira dhaabbate kun hundinuu, akkasumatti namni akka gaarii galatoonfachuu qabu si jechuudha. Gaafa rakkoo fi kana hunda na bira dhaabbata, dhugaa serious naachuu kaameeraa dura osoo hin taane dhugaanis hin jaa jechuudha. San dirqamanarra jiru. Eewa. Saniifuu anis gamoonuma kanaan baga gammattee Ummu Afnaan, surprise 30,000 yookaan immoo 30,000 osoo hin taane 100,000llee insha Allah ta'ala 100,000 eessatti si goona, markabarra si goona. Inshaallah. Yoo fi urmii dheeranne, akkasumatti kabajamtootaa fi hordoftoota Ummu Kaanus galatooma, ammallee subscribe godhaa fi isin jenna. Eh wallahi. Insha Allah ta'ala horaa bulaa, siif abbaan mana keetilleen Amiin. hojii jiraadhaa isin jenna. Amiin. Akkasumatti galatooma, baga Wallah gammaddee. asirra biraas na godhee ture Safwaan. Inni dubbatee jira, saniifuu gammachuun ta'e gammachuu teenya. Nutis gaa'onnee nu daawwachaa jirti. Naayiroobii Bombaasaan jechaa jirti. Saniifuu Ani wala gammachuu keessa kan hin boo'in fi qabeetiin jira. Rakkoon qabu. Booya maali, gisee hunda booyaan oolu. Rabbiin booyaas nurraa qabu inshaallah, amma booda gammachuma gartee. Waliin nu adaabu, inshaallah. Akkasumatti warra keenyallee rabbiin urmii nu haa dheeressu. Inshaallah taala nama warra keenyaa hojii akkana gammadus rabbi nu haa godhu isin jenna. Amiin, ijoollee keenyallee rabbi nu haa guddisu. Eewa, ijoollee keenyallee rabbi nu haa guddisu. Kaanus fi ammallee wal Bas godhanii. bas bas. Gadhiisi baaba baaba. خلاص خلا خلا يلا. خلاص. اسم. خلاص. Fanni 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 fanni. Itti kan itti. خلاص خلاص. خلاص النقطة النقطة. بس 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 خلاص. خلاص خلاص خطة. Akkasii galatooma, warra keenya rabbi urmii haa dheeressu. Akkasumatti nama warra keenyaa hojii akkana gammadu rabbi naa godhu isin jaa. Amiin. Warra biyyatti illee akkana wajji galee umrii dheertuu fi gammachuu akkanaa daran wajji dabarsu nu haa godhu. Jaalala dhuma hin qabne rabbiin nu jidduu haa kaa'u. Haasii daa'imti rabbi nu haa qabu. Saniifuu kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa fixadhaan nuti finne. Galatoomna. Naafetis Dubaay waliin oola. Saniifuu kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa hangafi. Ammu Kaanus. Ammu Kaanus. Kaanus irra hirtanii. Toleeyye. Ummu Kaanus. Keessanii hafeetanis rakkoo qabu. Walumaa qabna. Hordoftootaa fi kabajamtoota Ummu Kaanus fi akkasumatti Marru Shoo waan yeroo Ummu Afnaan hanga viidiyoo biraa wal agarrutti haa. Nu faana turaa. Alaikum. Wa rahmatullahi wa barakaatuh. Subscribe, like, share. 100 kana bacha. Yaasin hindi sugaa mala. Surprise! Surprise! Jai takka. Surprise. Surprise, Baba! Surprise! Allah Hafiz. Yalla, surprise ya Abdullah. Hadis waa surprise. Surprise. Oh, surprise! Eega surprise finne surprise jenna.